Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Hordoftoota kabajamtoota keenya, akkam nagaa fayya qabdanii jirtanii? Nuti alhamdulillah jirra. Isiniif jirra nuun jaame inshaallah. Akkasitti arraan tana kunoo nu biraa iidaa ganama sagannee mana gallee laaqana nyaannee jijjiirannee karaa taphaa yaa'u ijoollee taphachiifnee gabbooyaanaa akkana isiniin jenna. Kun Oromiyaa keessa ilaala, akkana Oromiyaa bareedduu tana badhaatu biyyi teenya tanarra bareeddi. Alhamdulillah, alhamdulillah qabdi. Akkana isiniin jenna, hordoftoota keenyaa, taphachuuf yaanaa ijoollee gabbaanii ijoollee taphachiifnee jechumaan nutulleen bashannaan yaana amata keessaa ish guyyaa tokkicha kana nuti warra amatu akkanatti iidee bashannanu rabbi nu haa godhu. Akkana isiniin jenna hordoftoota keenya, hanga bakka taphaa dhayinuu nu faana ture isiniin jenna. Obboleeyyan keenya, nu jajjabeessaa, like, subscribe, comment nu godha isiniin jenna. Share illee nu godha, nu cinaa dhaabbadhaa. Hordoftoota keenya, isin malee hin qabnu, nu jajjabeessaa. Viidiyoo bareedduu qabannee isinii dhufna, nu jajjabeessa. Hamilee, hamilee, hamilee nu ta'a. Hordoftoota, mee hamilee teessan nu barsiisa. Inshaallah akka waan babbareedduu isinii daddalaynee isinii gallakkifnu nu godha. Akkana isiniin jenna, hordoftoota keenya, hanga bakka san dhayinuu nu faana tura. Affeerraa teenya isin affeerre. Assalaamu alaikum hordoftoota keenya, dachaanee jirra. Akkuma ii dachaanee isiniin jenne dachaanee jirra. Kunoo bakka taphaa dhufnee jirra. Fuula dura jirra, mana fuula dura jirra, mana keessa ol hin seenne malee fuula isaa dura jirra. Akkana isiniin jenna, kunoo qeen isaanii isaan fakkaatti manni keessa taphachuu deemnu sanii. Akkasii isiniin jennaatti, hordoftoota keenya. Akka inni bootaan tun isinii taatama isiniin taane bareedduma bareeddu, hedduu nu bareeddi. Ani isinis comment jedhanii bareeddi yaa nu kataba isiniin jenna. Hanga keessa ol seennee bakka hunda, bakka ijoolleen itti taphattu hundaa isin mammarru nu faana turaa. Intalti xiqqisaan takka isaatiin akkanatti iyyite, kunoo inni biraay. Akkana isiniin jennee, hordoftoota keenya, akkasii hanga keessa ol seennuu nu faana turaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Deema, deema, deema. Deema. Akka ta'e, hordoftoota keenya, kun ijoolleen akkanatti taphachaa jirti. Guyyaan guyyaa isaaniiti, akkana bashannanaa jirti. Akkasii hanga viidiyoo biraatti walitti dachaanuu, assalaamu alaikum.